بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. والحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكوره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما إن شاء الله eeganaa gorsi Rabbii kennaan hin dhumatu jechu. Wanti eeganaa nafsiyaa fi isinillee yaadachiisu jechuu ma'aakiraa kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra mu'mintootaa kana yoo dubbatu, sifa isaanii, akkaataa isaanii Rabbiin bakka hedduu dubbate jechu. Maal jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu? Rabbiin waa'ee mu'mintootaa kana, musiibaa eeganaa isaan irratti deemtu, sabrii eeganaa isaan qaban, wama qara Rabbiin looxal mahfuuziin keessatti dabarseetiin jedhe, ar'an tana dalasiisaadha jechuu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala wama qara isaanii katabe looxal mahfuuziin keessatti, wama santu irratti deemaa jira jechu. Balaa irraa ta'e, qananii irraa ta'e, naasuu irraa ta'e, uma ta'e haa ta'u jechu, mu'mintoonni yoo eegana addunyaa irra cinqamaniitiin jedhan, Rabbiin akiratti jazaa isaanii deebi'a yoo obsan. Yoo obsinii kasaara jechu, nama jalaa baddi jechu. Uma kullii keessatti warra obsu Rabbi nu haa taasisu. Ibaadallah, Rabbiin maal jedha? Mu'mintoonni الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Rabbi mu'mintoota mee yaa Rabbas keessa nu oolchi. Rabbiin keenna guddatee ol aanee maal jedha? Mu'mintoonni bar jedha, isaannan waggii eeganaa maqaan kiyya dhahamu, gizee eeganaa Qur'aanni qar'amu, gizee eeganaa da'awaan godhamu, koo eeganaa dura waan biraa haasaa jiraatan, yoo eeganaa zikriin Rabbii, Qur'aanni Rabbii dubbatamu, ka qalbiin isaanii sodaattu jedha. Mee nuti yoo Qur'aanni nurra qara'amu, yoo eeganaa ammallee da'awaa godhan, Rabbi akkana jedhe, Rasuulli akkana jedhe, mee qalbiin teenna akkam? Mee nu martuu as deebinee of haa laallu. Mee akkam sodaattii qalbiin teen? Mee akkam akkam qalbiin teen? Isaan nan san jedhe. والصابرين على ما أصابهم, isaan ammallee obsu waan isaan tuqe irratti, musiibaa irra. Hedduu kaaka mu'mintoota tuqaa jira musiibaa zabana kana. Argaa jirtan bakka mara. Ka eeganaa manuma seenanii gorra'an akka warii, subhaanahu wa ta'ala. Akka hoolatiiti gorra'aa jira. Oluma seenanii. Ka eeganaa wanni dalagaaf deemu karatti osoo ajjeesaniiyyuu dhiisanii jettani. Mormi isaa gara biraa, harki isaa, luyti isaa. Allahu akbar. Rabbi jannataan haa gammachiisu. Ummata eeganaa akkana azzabaa jiran kan mu'mintoota. Mee maal balleessan? Wama Rabbi amananiifi bar. Wanta akkanatti eeganaa ajjeesaniif. Hinaaffa. Mushrikni akkanuma hinaafti jechuun mu'mintootatti duruma. Kun waan baasa baasee miti. Wama dura jiru jechuudha. Eeganaa ammallee musiibaa gugurdaa akkanaa irratti warra obsu. Ka eeganaa ammallee maatiin namaa jala, nama jalaa du'u, warii wama ta'e haa ta'u jechuudha. Musiibaa mu'mintoota tuqe. Musiibaa isa irratti warra obsu jedha Rabbiin mu'mintoonni. Waggii aayaanni tiyya qaramtu warra sodaatu. Waggii eeganaa musiibaa adda addaa isaan tuyxe warra eeganaa obsu san jedha. Ammallee warra salaata dhaaban jedha, salaata shanan. Ka qadaa hin goone, ka gizee irraan oofne, ka hoo salaanni eeganaa kalaayeetiin jedhe irribaaf deeme yoo ka'i jedhaniin bitaaf mirgatti garagaluu miti. Ka eeganaa hiixataan ka osoma jedhu salaanni jalaa taruu miti. Ka eeganaa qadaa dalagaaf jedhee walit dhaabeetiin eeganaa salaatuu miti. Ka eeganaa gizema isiitiin, waqtima isiitiin salaatu. Isaan nan san jedha Rabbiin mu'mintoonni. Ammallee ka biraa hoo maal jedhe? ومما رزقناهم ينفقون. Isaan nan ammallee kennatan, garii waan nu isaanii kennin irraa warra kennatu jedhe. Rabbii huma xiqqoo nu gaafate bara. Guddaallee miti. Warra eeganaa waan nu isaanii kennine irraa garii kennatu jedhe mu'mintoota jechuun. Sifa isaanii Rabbii akkana dubbate. Bakka hedduu dubbate jechuun, sifa hedduun illee dubbateera jechuudha. Isaan eeganaa ammallee gumnan dalan, ka eeganaa ammallee zakaa kennatan, ka eeganaa dhala hin nyaanne hedduu ka. Sifti mu'mintoota yaa Rabbi keessa nu oolchu. Warra eeganaa isaan hin soomu. Warra eeganaa isaan dhaabataatiin bulu. Warra Rabbi warwaataa bulu. Warra qara'aa bulu. Waa hedduu warra nama hin zollomne. Akkana jedha mu'mintoota sifa baay'een dubbate Rabbiin. Eegana ammallee waan Rabbiin eegana naa kenne kana irraa yoo kennadheetiin dhidhiseetiin jedhe Rabbiin bootaa naa buusa jedhee warra yaqqanse mu'mintoota jechuun isaan nan san jedhe. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu jedha Rabbiin. Waan eeganaa isin kennitan baaftaniitiin jettan qabeenya keessanirra anatu bakka isinii buuse jedha Rabbiin. Warra eeganaa san akkasii yaqqansee kennate jedhe mu'mintoota jechuun yaa Rabbi warra san nu taasi ibaadallah. Jiruun duniyaa tun xiqqishuudha. Isii shiikkoo tanaaf jennee akka waliin dhabne ibaadallah. Amma irraa tarra meeqa kam gaggaariin nama ka yoo dachii tanarra deemu hin quuyne ka eeganaa yoo haasawu haasofni isaa namatti tolu ka eeganaa isuma arguuf jarjaran nama garii amala qabaatu irra namaa yaaduu irra toltuu namaa yaaduu irra khayriin nama waamuu irra yoo eeganaa isa bira dhaqan takkii isii bira dhaqan walitti yoo dhufan jechu ka eeganaa gammachuu malee yoo aarii qabaatanii yoo bira dhaqan aarii san namarraa balleessu nama akkamiiti ka dachii tanarraa deemu nullee bakka san dhaqaa jirra bar dhaqaa jirraa be achi alqabru baabun wa kullu nnaasi daakilu qabriin balbala cufti ilma namaatu balbala san seenuu irraa nafu ibaadallah ammaa seennaa bar akkamitti seennaa haa yaannu garuu akka amma jirrutti hamtuu walitti yaada wal waanyaa wal miqqanyaa argaa wal jibbaa haasa walii jibbaa mee akkanatti mee akkamiin rabbii keenya bira dhufna wal zollomaa yoo wal bira dhufnu ilkaan wal ibsinee lafe hoo dugda duuba walirraa gara gallu homa jennu waliin jennu subhaanallah mee yaa rabbi nutis yaa rabbi keessaaf duuba keenyallee yaa rabbi nu qulqulleessa ibaadallah zabana boodaa kana fitnaa hedduu hedduu deemaa jira fitnaa ajaa'ibaattu deemaa jira akka eeganaa Anas ibnu Maalik sahaabaa keessaa namni umrii dheerate isa. Adiyyi binu Zubeyri hadiisa odeesse keessatti Anas waan Hajjaaj eegana irra dalage dhaqanii itti himatanii jennaaniin maal jedhe fa'innahu laa ya'atii zamaanun illaa walladhii ba'adahu sharrun minhu isbiruu jedheeni obsaa jedheeni bar inni itti himatee jennaan fitnaa eegana Hajjaaj godhe mu'mintoota lafarraa fixe maal jedheen Anas deebii deebiseefi fa'innahu sha'aniin jedhe ni dhufa jedhe ilma namaa kana irra jedhe zabanni zabanni ajaa'iba zabana kana irra zabana eegana ammallee dhufutu irra hama jedhe zabana san laala fago ka gizee inni jiru san laalame laa ya'tii zamaanu illaa walladhii ba'adahu sharrun minhu ka eeganaa dhufu santu irra kana caala jedheen hammeenna irra Laala zabana san amma mee maali ree maaltu jira mee coroorroo imaanni xiqqishu bicha jira jechuudha. Nama eeganaa rabbiin imaana keessa kaayee xiqqo xiqqoo taate malee mee nama atiin yookiin nama sheeka jettu nama eeganaa yookiin maali jettu homa badaa irraa argaan jiran homa badaa irraa haasawaan jiran yaa rabbi keessa keenya nu tolchi. Rasuulli keenya salawaatullaahi salaamu rabbi alayhi maal jedhan waa'ee eeganaa balaa kanarra. حديث أبي هريرة أوديسرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل بالقبر فيمرق عليه فيقول يا ليتني مكان صاحب هذا القبر وليس به دين وليس به دين ما به إلا البلاء متفق عليه Rasuulli keenna nagahaaf rahmanni isarra haa jiraatu maal jedhe? Isaa nafseen tiyya harka isaa jirtu kakadhe jedhe Rabbiin itti baanaa be. Hin deemtu duniyaan tun jedhe. Hamma eegana ammallee namtichi dhufutti qabrii irra. Qabrii irra dhufeetiin namtichi qabrii tanarra gangalata jedhe Rasuulli. Fayaquuluun jedha gizee gangalatu san yaa hawwiitiyya yaa sheenaatiyya jedhe. Makaana saahibi haadha alqabr. Bootaa eeganaa saahiba qabrii tanaa osoo ta'e jedha. Osoo du'ee akka ebaluun kun du'etti, akka ebalittiin tun duutetti, osoo anillee saahiba qabrii tanaa ta'e jedha. Qabrii dhaqee boohaa bihe. Waa takka walaysa bihi dayn, deyni waa takka illee itti hin taane, maa bihi, waa takka deynin illee itti hin taane namticha kana, deynii hin qabu. Illa balaa, balaa malee. Fitnaa hammaatee gadi ba'ee ganaa ilmi namaa akkanatti qabrii dhaqeetiin gangalatee bu'a. Yaa Rabbi na fudhadhu jedhee. Waa guyyaa malee du'aniire. Waa eeganaa ammallee of ajjeesaniire. Of ajjeesanillee sunillee fitnaa biraati. Namtichi yoo uf ajjeese ibidda keessatti illee akkasuma ufuudha, akkasuma uf ajjeese, ka sibiila uf waraane akkasuma uf waraana jechuudha. Cinqaa heddu fitna akkana ta'u gaddeema jechuudha. Ammallee rasuulli keenya maal jedhe? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحس المال ولا يعده رواه مسلم. Maal jedhe rasuulli keenya nu dubbatee? Osoo irra deebineetiin laallee jecha rabbii keennaatiif jecha eeganaa rasuula keennaa salawaatullahi salaamu rabbi alayhi silaa yaannu nutti hin jiru. Waa takka silaa yaannu nutti hin jiru. Maal jedhe rasuulli keenya? Ni ta'a jedhe. Ganaa ni ta'a jedhe, boota bu'aan tokko ni ta'a jedhe. Boota bu'aa keessan irraa ka ta'e zabana boodaa keessatti ni ta'a jedhe ummatuma kanarra. Warra eeganaa shuumamu kana jechuu bara. Ka hammaaratu jedhe, warii ka hammaaratu ka hin laakkayin. Warii hin laakkamu waluma qabateeti hammaarata. Zaalima ka ummata fixu ka akkanaatti dhufa jedhe. Mee ilaalaa mootii zabana kana. Mindaa yoo isaa godhan ka inni eeganaa mindaa san caalaa guuratuuyyuu aalama jechuudha. Ka akkanaatti dhufa jedhe. يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه أم من الحلال أم من الحرام. Zabanni wayii dhufa jedhe ummata irra. لا يبالي المرء ka hin badanne namtichi waan fudhateetiin jedhe bada jaran ku halaalamu ku haraama kan jedhe ka walitti qabeetiin warii godhatu ka akkanaattu jira. Mee zabanni sun hin jiru. Zabana san keessa hin jirru nu. Mee duniyaan takka yoo nu seenteetiin jette. Mee eessaa dhufte duniyaan tun jennee qoranna? Eessumaa nu dhufte laata? Duniyaan tun tabalaati. Eessaa dhufte hundee isii jenna? Tana gakkaanne tabiraatiif morma dheeressina jechu. Tunuu bee harka nun geenne yookiin. Hin dhufaarte yookiin tana si ergaaran jechu. Osuma tun sii dhuftu tana harkaan hin ganne tabiraatiin morma dheeressina jechu. Hin jiru. Mee yaa Rabbi nu tolchi. Keessaa duuba kenna yaa Rabbi nu tolchi. Ibaadallah, wanti walii dhaamnu zabana argaa jirtanii. Ilma namaatii argaa jirtanii. Akka tiraa ta'e. Akka eeganaa qaayidaa muka jigu, muyni tokko eeganaa yoo jiguu hede hin daddaaqa. Gaafa tokko jiga jechuudha. Adduniyaan jiguu geette jechuudha. Laala ilma namaa subhaanahu wa ta'ala. Martu mee namni beeka jedhan cadhiseeti wallaalaan kuno dubbataan jiru. Warri beekumsa qabu cadhisaan jiru kun aakiru zamaani bi. Zabana booda warri olomaa'ii, warri eeganaa sheekkoleen, warri kitaaba rabbii beeku ni cadhisa. Warra waa hin beekne kana kaa kunoo ka hafarsu. Subhaanahu wa ta'ala. Ka akkanaa kana zabana akkanaatti dhufa. Ani beeka ati cadhisi. Ani hin dubbadha ati cadhisi. Zabana akkanaatti dhufa. Kunoo keessa hin jirru. Ka osoo aalimni ta'u, aaqilli osoo ta'u, hayyichi osoo ta'u, ijoolleen daddaa'imman kaatee uma argite godhattu. Haraamaaf halaalaa osoo addaan hin baafanne kun haraama jette. Kun halaala jette. Keessa hin jirra moo hin jirru zabana kana? Keessa jirra. Kanaafuu wanti nu baasu yaa ibaadallah. Rabbii keenya gabbaru. Silaa zabana kana namni eeganaa rabbiin waa itti eda'u hin jiru. Sheekanaa Huseenii muka waa adda addaa gabbaru hin jiru. Yoo jiraattellee ni qadhatti malee mara natti hin fakkaanne bakkee mara laa ilaaha illallah hin dhaqqabee too hinni. Wanti eeganaa nu baasu rabbii keenya qaraatti amanne salaata salaatu, zakaa baafatu, dhala irraa fagaatu, yoo nu geettee jette hajjii dhaqu, sooma keenya soomu, nama eeganaa karaa badii deemaa jiru tokko nasiyaa isaa yaadu, wanti kun haraama jedhanii irraa gora, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, si fayyadu jechuu, yoo eeganaa inni nama arrabseetiin jedhe irrumaa cadhisu, rabbiin gabbaru, du'a eeggatu. Kana bicha nu baasa bas. Wanti biraan jiru achi deemii as deemii ol bayii gadi bu'i jalaa gallee duniyaa teenna waan rabbiin nuu kenne martuu dalagaa kasbulalaalii dalagataa jirtani. Sanuma dalagataa maatii ufiititti galanii eegasii ganama dalagaa bahanii qur'aana ofirraa qara'anii zikrii guddisu, istigfaaraa guddisu, rabbii wali hidhannoo qabu, rabbii ufiitii wali hidhamu ganamaa galgala zikrii. Arrabni keessi haa laafu zikrii. Yoo eeganaa zikriin godhin arrabni keessi jabaata, homa arge si rukuta jechuudha. Takka yoo zikrii gootee baay'iftee istigfaaraa zikrii goote arrabni kee si laafa jechuudha. Ni laafa arrabni kee, ni marama, ni laafa. Yoo zikrii godhuu dhabde arrabni kee mukuma si ta'a, sibiiluma si ta'a. Sibiilli waa muraa argitaniimi. Yoo jabaatee jedhe mukni illee eegana waa burussa. Akkuma isa ilma namaa burussa arrabni kee. Yoo zikrii godhuu didde. Dhagaa ta'a sibiila ta'a. Dhagaaf sibiilli wayiyyuun tolu. Yoo ol fuudhaniitiin jedhan sibiiloo namaan dhaan nama baqassa. Mukallee yoo fuudhanii namaan dhaan nama baqassa. Akkuma san zikrii yoo hin goone arrabni ilma namaa kana rukuta ilma namaa kana nyaata. Yoo zikrii wan qalbii namaattu laafa. Akkasi jajjabaadhaa ibaadallah rabbi iimaana nuu kennu nuu haa kennu rabbi taqwaa nuu haa kennu rabbi aakiraa tana nuu haa galchu ganda itti deemaa jirru san ta namni nama waalessu hin jir ta namni eeganaa ammallee nama qaayisu hin jir yoo dalagaa kenna ta'e malee rabbiin eeganaa achi nu haa fiduu ibaadallahi khayriin iimaanaan silaa achi dhaquun kennan oolu har'a ta'ii boru ta'ii hin beeynu rabbi aakira kenna nu haa tolchu Rabbi nu haa milkeessu jaannataan ganaa dhaabanna subhaanahu wa ta'ala oyda maasha qullaa akka dhalanne ka eeganaa waa takka hin qaanfanne Aishaanuu bar rasuulli akka je'ee jennaan salawaatullahi salaamu rabbi alayhi yaa rasuula rabbi ilmi namaa waliin fakkaa waliin saalfatu garii isaa gariin saalfatu jennaan yaa Aisha al'amru ashaddu amriin jajjaba jedheen waa takka kanarra namnummaan eeganaa quba qabuu hin jiru baya hin kufa jedha malee Wa takka qullaa jiraate uffata jiraate uffataan jiraate wa takka quba of hin qabu jedhe. Ganaa akkasi soddaa soddaatee afoo qullaa dhaabatan. Subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa ajaa'ibaa fitnatuu dhufaa jira. Homaa yoo ka aakiraa kana yaadatan osoo ila akka shunkurtii kukkutanitti osoo nu kukkutanillee silaa nutti hin dhagahamu duniyaa kana irratti. Garuu imaana keenyatu haphe malee. Rabbiin mokkortii akkanaallee nurraa haa qabu ibaadallaahi. Jajjabaadhaa insha Allahu. Rabbi iimaanallee nuu haa kennu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.